Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee jirtu bakka jirteetti nageenya rabbii isin faana jiraatu annagaa kutii galata rabbii bakka jiraattanii warroonni laayikii sabiskiraabii gochaa jirtan hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa galanii keessan bilisummaa haa ta'u. Salaamiidhaa fi sa'idooni kokkee wal qabanii wal ajjeesuu deemu kabbaat xoorinatti tanassaa nateen noqqo. Akka inni didde paaspoortiin kennuudhaani har'a sirrii mattaaree sa'idoon obsa fixate maaliif jennaan ilmi dhiiraa haga obsu gaahin obsa mitiire obsa fixate har'a dhugaan isiniin jedha qubna gurmaan taa'ee aareetu gaafate jechuudha. Maal jedhaanii paaspoortii siifan kenna ilaameedhaan amala qabeessaan paaspoortii kee siifan kenna ani paaspoortii kee kan sirraa fuudhee fi anaaf sumayyaa gidduuf akka baatu akkati anaaf sumayyaa walitti araarsitu ati sumayyaadhaaf ana adda diiguu malee sumayyaadhaaf ana adda baasuu malee anaaf sumayyaa walitti hin deebistu. Ati shigiriin kee maali? Rakkootiin irraa qabdu maali? Maalan sitti balleesse? Maalan si godhee kan maal ta'uudhaafitu akkanaa fi sumayyaan adda baanu gootaayii jennaan maqaa sumayyaan nayini sumayyaa hin baddalaa jirta. Ati sharrii taate keessi kee sharriidha duraan dhugumatti nama gaarii turte amma garuu nama gaarii miti. Ati baay'ee tokko sharrii taate keessi kee baay'ee sharrii tonkolanyaa taate kanaafidha sumayyaan iyyuu sirraa fagaattee anaan ergatti isheen immoo haadha daa'imaati haadha ijoolleeti waan ta'eef olii gaddeemtee haga kanallee godhachuu hin dandeessu garuu haga humna isheetii godhatte ani sumayyaadhaaf yoomiyyuu jira. Kanaafiyyuu maqaa sumayyaan dhayinii kan sumayyaatti balleesse si'i malee ishee miti. Jenna yoo paaspoortii kee barbaadda ta'ee mucaa dhossite situ dhosse fidii jedheen mucaa situ dhosse haati mucaa abbaan mucaa sin jira jedhan eengeddaa situ dhosse abbaan mucaa argameera fidii mucaa lafa dhossite jennaani ani kan sumayyaanoo dhaqii ilaali jettee na ergite dhiiga marammarsiisii na jettee na ergite si maaltu si kaachisaa si fidee amma immoo ani maal godhi jedhee kan hin dhufee fi mucaa dhiiga marammarsiisuuf maalifan immoo dhossaa maalii rakkoon jiru maalifan dhossaayii mucaan waan kee miti shakkiidha jedhame maal ta'uufin immoo dhossaayii jettee kanaaf kan isaan irratti wal karakkaraa wal lolaa jiran jechuudha. Mustafaan egaa gidduu mataa taajjaba kan malee paaspoortiin kennuu jedheen isheen immoo paaspoortii konaa kennii yoo sumayyaa wajjin walitti araaramuu barbaadde yoo sumayyaa wajjin walitti deebi'uu barbaadde ani diigumsa keessanii keessaa waa tokkoyyuu hin argadhu garuu sumayyaa miidhamuyyuu mochee na unan du'a malee taa'ee hin laalu. Ati sumayyaa hedduu tokko miidhaa jirta sharrii angeeti malee sharrii koo miti kanummaanii mucaa kana dhossee usii malee anaa miti ana akkamittiin hin dhossaa. Ana sharrii amma kana gahuu hin hojjedhu sana sumayyaa kana godhennaan hin godhe malee isa kana keessaa immoo harkaan qabu keessaa na baasi jettee na daraa rabbii keessaa na baasi jettee mataa gadi qabdee qabattee kadhattee hin didee jechuudha paaspoortii kennuufi maaliif jennaan dirqama sumayyaa wajjin walitti nu araarsuu qabdaa jedheen mucaammoo situ mul'ise dirqama mucaammoo situ dhoksee. Kanaafiyyuu na dura biyyaa baatee finxiriiraa dhuftee na argisiisii bakka mucaan jiru natti miixennaan cita morma kiyyaatiin beeku jetteen hin kaadde isa kana mucaa ishee dhosse ta'ee sa'idoo dhosse ta'ee allawaalem rabbi tokkocha qofaaf beeka malee nuti beennaa joo hin beennu bar ofumaa haasofna malee ofumaa odeessina malee hin beeknu jechuu bakka dhugaan jirtu hin beennu yookaan sumayyaa dhugaa qabata. Yookaan sa'idoo dhugaa qabata kan dhugaa isaanii beeku eenyudha ree rabbi tokkicha qofa malee hin beennu nu jechuudha nu hin beennu jechuudha. Hundaafuu rabbii na laaffisuuf rabbii waan jabaatti nama laaffisa rabbii na laaffisuuf malee waan jennuufi waan dubbanne tokkollee hin dhabne jechuudha. Kan akka kirikiriin isaanii fidii kennii hin kennu galchii hin galchuu fidii natti agarsiisii sitti argisiisuu kanumaan caqacaqa walachiisanii oolan caqacaqaa makanaanii. Viidiyoo xumuran jechuudha malee hedduu tokko rakkoodha kaa'anii akka kiyyatti akka mataa kiyya anadhaa akka yaaduttidha. Nuti beektaa waa meeqa murteessina waa meeqa yaadna mitiiredha jiru namni waanuma isa keessa jiru yaada bar an akka kiyyatti saayidoon walmireesseen jedhee saayidoon dhosseen jedhee gaduma qabaatti jechaadha ol fuutanii dubbatinaa isin ilmaan tiyyatti maa jiraan isinitti dubbachaa jira ol fuutanii dubbatinaa saayidoon mileesseen jedhaan maaliif jennaani. Sumayyaan attamitti mileessitiree salaamii ergite jechuudha
maaliif Saayidoo matu rakkoo qaba. Tasuma wannoo taatee erga wannoo ta'e naanitu mileessee deeman shakka waa malee hin dhanne gusaan jedha. Akka yaada kiyyaatti laan beeku. Akka yaada kiyyaatti haasaa jira la. Waan maletti dhufe haasaa jira. Isinoo maal jettu? Isin warra koomentii maal jettu? Yaada maalii kennattus yaada hin kennattanii? Hindee? Yaada kennadhaa mee koomentii jalatti shanoo eenyu dhooseettu lama dhugaan eenyu qabaa? Saayidoo Sumayyaa dhugaa qaba moo? Salaamii dhugaa qaba moo? Saayidoo dhugaa qaba. Mee eenyu dhugaa qaba? Amma mucaa kana eenyu milisse? Amma dubbiin jabduu taate waa mucaa kanaati jechuudha. Dubbii waa'ee jabduu taate waa'ee miimooriitiif waa'ee mucaati carraa argateetti fayyadame. Saayidoon immoo salaamii carraa argateetti fayyadame. Maaliif hin argamtuuf kaajoo hin qabamtuuf beektu miti Itoophiyaa galaan achi mataadhaan miillaan illee kortii olumaa gaffiiddi achiin baati asiin baati argachuu hin danda'u jechuudha. Saayidoon amma kanaafitu carraa argateetti fayyadame qabatee jechuudha. Jaallatee miti kan inni qabate obsa fixatee dhiiraa gaa'ina obsaa har'aa baay'ee aare. Har'a dhugaa baay'ee aaree dubbatee sinniisoo hallaqqish midheeni amma naaf iddutti mucaanatti mul'istutti situ milissee waan ta'eef fi narkaan baatonnaatummaan ofii gaa dhuftee sumatu milissee ittiin isheen immoo kuni gaaffiidha anaaf iyyuu gaaffiidha isinoo maal jettu mee isin maal jettu mee warri akka kiyya gaaffii natti ta'ee isinitti immoo maal ta'e Saayidoon milissee moo Salaamiin milissee mucaa kana? Salaaminoo kan isheen dadheef mucaa sana dhiiga mararsiisuuf Saayidoon dhiiga nu shawwadee waraqaa sobaa nu argisiisaa rasiitii sobaa nutti argisiisaa dhiiga sobaa nutti argisiisaa jedhanii shakkaniiti kan ergan amma immoo maamillis ture. Ani gaariidhaa nama shakkee ani kanuma keenya shakke ifa mana godhaa malee ani Saayidoo shakke dhugaa dubbachuu fi dhugaa walitti manii duuba jure ani Saayidoo man shakke maaliif jennaan sodaateetu. Salaamiin amma bira dhaabbattee dhiigi fuudhama. Rifeensa ta'uusi dhiiga ta'uusi isaan kana keessaa tokko yookaan rifeensa fuudhama yookaan dhiiga fuudhama mitiire. Kanaaf jennaani yeroo itti dhiigi Saayidoo fuudhamu yeroo itti dhiigi mucaa fuudhamu Salaamiin viidiyoo waraabdi. Taniin booddee Saayidoon kana sodaate mucaan milisse. Kabbaadi wallahi nan kolfa. Shakkib waa malee tanaddadeen dhufne har'a tanaddadee haasaa dhugaa haaree haasaa tishimtee rakkate gubate rabba laaffisuu hundaafuu kana sana hin jedhu ani maaliif jennaanii rakkoodha kanaaf sana jechuu hin danda'u. Isinummaan barreessaa koomentii jalatti dhugaan isin hin jedha. Isinummaan abbaa mucaa dhofse barreessaa mee nu bannaa'u koomentii ilaallee adda baafadha malee nu galuu didee beektanii rakkoo rakkanne baran dhugaa kabbaadi.